maatii miidiyaa dirree barnootaa ammas irra deebi'een nagaa isin gaafadha. Nagaanaaf jirtu iddoo jirtanitti kutaawwan biyyaa jirtan hundumaatti nagaa akka taatan hawwii koodha. Tuutoriyaalii keenya General Psychology irratti afaan Oromootiin kennamaa kan jiru akkuma tufetti jira. Chapter 4 irra jirra maatii miidiyaa dirree barnootaa. Chapter 4 jalatti waa'ee memory ilaallaa jira. Waa'ee forgetting immoo ittaansinee kan laallu ta'a jechuudha. Tuutoriyaalii kanaan kan wajjin laallu immoo sabtoopikii lama gurguddaadha. Waa'ee serial position effect ilaalla. Achumarraan ishee kanallee ilaalla semantic networks. Dhumarratti immoo factors affecting memory ilaallee godhamna jechuudha tuutoriyaalii keenya. Tuutoriyaalii faana amma sana buleessa keessan Oliyaad Baratichadha. Miidiyaa dirree barnootaaf haaraa warri taatan maatii keenya ta'a subscribe godhaati. Kallattumaan gara tuutoriyaalii keenyaatti darbina. Serial position effect. Serial position effect. If you are shown a list of items and are then asked immediately to recall them, your retention of any particular item will depend on its position in the list. Listii tokkotu isinitti kennanitti yookaan tarreeffama wayii. Mee haa jennuuti maqaa nama 30 isinitti kennaniiru. Maqaa nama 20 jennu. Maqaa nama 20 kan ofirraa qabu, listii maqaa nama 20 kan ofirraa qabu waraqaa isinitti kennanii jiru haa jennu. Kanaaf yaadachuun keessan jechuudha. Namoota 20 sana keessa eenyu yaadattu eenyu irraanfattu wanti jedhu maal irratti hundaa'a? Position irratti hundaa'a. Serial position effect waa'ee kana haasa'a jechuudha. Listii isinitti kennee namni tokko listii sana deebi'i naa waami sirraa fuudhee jechuudha. Fakkeenyaaf waraqaa sana sirraa fuudhee mee namoota 20 kana deebisi naa waami amma utuu waraqaa sana hin laaliin utuu siin jedhe akkamitti waamta? Kam irraanfattee kam immoo yaadatta waan jedhu kan ibsuudha jechuudha. Inni suni maal irratti dipendi ta'a jedhu ka saayikolojistoonni jechuudha. Faaktariin biraas jiru baay'ee. Fakkeenyaaf maqaa namoonni tokko tokko maqaan isaanii ni ulfaata. Maqaan tokko tokko immoo maqaa nama isin beektaniifaa ta'uu danda'a. Isa sana salphaatti yaadachuu dandeessu. Maqaan tokko tokko uumama isaan akkuma isin jedhe hin qabattanu maqaa faranjiifaa fakkaata. Kanaaf faaktariin biraa akkuma jirutti ta'e jechuudha. Serial position effectiin kan inni haasa'u positionii yookaan iddoo taa'umsa isaa irratti hundaa'a waan jedhu of keessaa qaba jechuudha. Kuni that is recall will be best for items at the beginning of the list. Warra jalqabaa jechuudha salphaatti yaadachuu hin dandeessu. Yookaan irra deebitanii waamuu dandeessu jechuudha waraqaa sana nama sanatti deebistanii. Kuni maal irraan kan ka'edha? Primacy effect irraan kan ka'edha. Primacy effect jechuun warra jalqaba argitan jechuudha. Jalqaba ija keessanitti kan dhufe. Fakkeenyaaf namoota tokkoffaa irratti faa barreeffaman, lammaffaa irratti, sadaffaa irratti, arfaffaa irratti warra barreeffaman salphaatti yaadachuu hin dandeessu. Sababi maalirraan kan ka'e? Primacy effect irraan kan ka'e. Yeroo sana sammuun keessan maal ture? Ilaala. According to serial position effect or 3-box model. 3-box model jechuun stage of memory dha. Sensory memory, short term memory, what? Inni af long term memory jechuudha. Modeelii akkasiidha. Akka modeelii sanaatti jechuudha. The first few items on a list are remembered well because short term memory was relatively empty when they entered jechuudha. Odeeffannoon sun yeroo sammuu keessanitti seenan sammuun keessan maal ture empty ture duwwaa ture jechuudha. Kana jechuun duraan homaan beektan jechuutu hin taane waa'ee listii sanaatiif jechuudha. Maqaa nama 20 sana fakkeenya fudhanne keessatti waa'ee maqaa saniitiif sammuun keessan duwwaadha. Kanaan dura waan beeku hin qabu. Just akkuma itti geessitaniin sammuun keessan warra jalqaba arge namoota 5 ta'uu danda'a. Save godheera jechuudha bakkumatti. Sababii maaliitiif? Sababii fireeshii tureef yookaan duwwaa tureef. Kun primacy effectidha jennaan jechuudha. U-shape uuma jenna ilaalla booda. U-shape uuma jedhama. The last few items are remembered for different reason. Inni kun immoo recency effectidha. Warra dhumaas immoo salphaatti yaadachuu hin dandeessu. Warra dhumaa maalirraan kan ka'edha kan salphaatti yaadattan? Recency effect. Recency jechuun
recent jechuudha yeroo dhiyoo waan argitaniif jechuudha jara sana. Amma listii nama 20 sana keessa warra jalqaba due to primacy effect yaadattu, warra dhumaa immoo keenyaaf 18ffaa 19ffaa 20ffaa irratti warra barreeffamanii jiran reefu dhiyeenya kana waan dubbiftaniif jechuudha jara sana akkuma dubbistanii fixanii waraqaa sanatti kennitan irra deebiinaa waamimee jedhamtan ta'e faayote reefu dhiyeenya kana dubbistan argitanii relatively warra kaan caalaa dhiyeenya kana dubbiftan miti warra sana salphaatti yaadattu due to what recency effect jechuudha. At the time of recall they are still sitting in short term memory keessa taa'anii jiru jechuudha. Keenya short term memory keessa sakandii 30 tura information tokko jennee irraa miti duration isaa jechuudha. Fakkeenyaaf waraqaa sana sirraa fuudhanii sakandii 30 utuu guutu sakandii 20 faa booda waamitu jedhamtanii sammuu short term memory keessa jira jechuudha warri dhumaa sun. The items in the middle of the list however are not so well written jechuudha. Warra dhumaa garuu deebistanii salphaatti yaadachuu hin dandeessan warra gidduu keessa. Because by the time they get into long term memory it is already crowded ta'eera jechuudha. Yookaan immoo crowded jechuun maal jechuudha wal xaxuu yookaan immoo wal dhiphiseera jechuudha wanti baay'een. Amma nama jalqabaa hamma 5ffaa dubbistanii 6ffaatti gaafa ceetan wal xaxaa dhufamni sammuu keessan keessatti maqaan namootaa sun 7ffaarra 9ffaa 12ffaarra gaaf geessan sammuu keessan keessatti maqaan namootaa sun wal xaxaama dhufa crowded ta'an dhufa jechuudha. Sammuu keessan keessatti wal dhiphisaa dhufa jechuudha wanti sun. As a result, many of these items drop out of short-term memory before they can be stored in long-term memory jechuudha. Long-term memory keessatti utuu maal hin ta'in utuu hin kuufamin maal ta'u kukkufanii hin bubbuu jechuudha. Isa kana immoo U-shape curve when retention of all the items is plotted the result will be U-shaped curve kenna jechuudha. U-shaped curve dhala curve akkamii curve boca U qabu akkasii jechuudha. Amma curve kana ilaala. Curve kana irratti isheen kun warra jalqabaadha toorri kun warra jalqaba dubbistan fakkeenyaaf tokkoffaarra kan dubbistan lammaffaarra kan dubbistan listii san fakkeenya beekaa kun afuraffaarra kan dubbistan shanaffaarra kan dubbistan salphaatti yaadachuu dandeessu due to primacy effect jechuudha. Warra kana garuu warra gidduu kana yaadattan irraanfattaniitti warra 12ffaa 9ffaa irratti dubbistan. Warra dhumaa kana immoo isaanis immoo due to primacy effect recency effect isaan kana salphaatti yaadachuu hin dandeessu dhumarra waan dubbiftaniif jechuudha. Warra gara dhumaarra jiru kana. Warra kana gaama balaa keessa kan jiru. Warri gara gidduu keessaa jiran kun jechuudha. Boca maalii uumaa? Boca U uumaa jedhu saayikolojistoonni boca U uumaa. Haayidha jechuudha argitanii toora kanatti olaanaadha amma gara jalqabaa kanatti olaanaadha. Akkanumatti gadi bu'aa dhufa. Iddoo kanatti fakkeenya toora 12 fi 10 faarra kan jiru baay'ee gadhaanaadha jechuudha. Baay'ee gadhaanaadha. Dabalaa immoo dhufa asitti. Piikiiwwan lamaan jechuudha kun qabxii olaanaa maatisii keessan seennu amma hin deebina. Kanaaf serial position jechuun akkasiidha. Wanti tokko wanti yaadachuu keenya kan yookaan irra deebinee waamuun keenyaaf kan murteessu iddoo taa'umsa isaaniiti. Listiin tokko waan jedhudha jechuudha. Semantic networkiin kan inni haasa'u maalidha? Complex web of semantic associations that link items in a memory such that retrieving on item trigger the retrieval of others as well jechuudha. Fakkeenyaaf semantic maalidha jennee turre? Memory long term memory keenya keessa iddoo kana laala semantic memory long term memory ta'e declarative or explicit waa'ee beekumsaa kan kuusuudhaan jenne waa'ee beekumsaa waa'ee faaktii waa'ee konseptii tokko meaning of word siika jechoota fakkeenyaaf memory jechuun maal jechuudha tosiniin jedhe eessa keessatti kuufamee ta'a jechuudha semantic memory
Kanaaf amma wantoonni wal xaxoon jechuudha amma kana akka neetworkii akkatti uumu jechuudha. Ilaala waa'ee faayir injiinii waa'ee haawusii amma beekumsa adda addaa qabna kan waa'ee wantoota kanneen ilaala. Waa'ee halluu fa'a fakkeenya beekumsi nu qabnu halluun sun oreenjii ta'uu danda'a, yeeloo fa'a jenna, giriinii fa'aadha jenna. Akka kanatti jechuudha roosii fa'a filaawarii fa'a ta'uu danda'a fa'a jenna. Faayir injinii yoo ta'e immoo ambulaansii kaarii fa'a. Beekumsi akkasii kun akkasitti neetworkii ta'ee sammuu keenya keessatti wal xaxee wal dhiphisa jechuudha. Kanaaf wal kukuffisa. Kaansaa irraanfachuu illee dandeenya jechuudha. Retrieving one item triggers the retrieval of others as well jechuudha. Well amma kallattumaan gara factors affecting memory itti dabarra jechuudha. Baazawee ishee kana baay'ee itti dhiphatina beekumsuma waliigalaatiif kan itti dabalamedha. Moojula keessanirra waan jiru natti hin fakkaatu. Semantic network kan jennuun walumaa gala akkuma isin jedhe long term memory keessa beekumsa kuufamee taa'udha. Beekumsi kuufamee taa'u kana maal jechuudha amma iddoo kanatti retrieving one item waan tokko gaafa yaadattan item triggers jechuun hin kakaasu jechuudha. Waan tokko gaafa yaadattan waan biraas akka yaadattan sin kakaasa. Fakkeenyaaf waa'ee halluu hin beektu asitti halluu jechuun maal akka ta'e semantic network semantic memory keessatti kuufamee ta'a miti long term memory keessatti halluun maal akka ta'e reediin maal akka ta'e hin beektu. Kanaaf waa'ee halluu diimaa gaafa yaadattan halluuwwan kaanillee yaadattu jechuudha sanii wal qabate halluu oreenjii fa'aa yaaddu kana. Fakkeenyaaf immoo waa'ee makiinaa yommuu yaadattan waa'ee makiinaa yommuu yaadattan makiinaan amma waa'ee konseptii tokkooti miti waa'ee wordii fa'aa ta'uu danda'a. Makiinaa jechuun maal akka ta'e semantic memorii keessatti kuufamee ta'a. Waa'ee makiinaa gaafa yaadattan battaluma sana waa'ee ambulaansii fa'aa yaaddu argitanii. Waan tokko yommuu yaadattan waan biraas akka yaadattan sin kakaasa akka jechuutti semantic network kan jennu. Amma gara toopikii keenya ijootti deebina. Factors affecting memory. Memory keenya yookaan memory sammuu keenya maaltu affect godha? Maaltu affect godha? Kanaaf factoriiwwan sanni ilaalla jechuudha as jalatti. 11 factors. Factoriiwwan 11 ilaalla jechuudha jalatti. Memory is process which include learning. Mitiire barachuu hammata of keessatti retention kuusuu waan baranne san qabachuu retain gochuu qabachuu jechuudha. Remember gochuu deebisnee yaadachuu kana hundumaaf keessatti hammata ga'a memory'n. These processes are important for good memory jechuudha. Processiiwwan kunneen memory gaariidhaaf baay'ee barbaachisoodha. Kanaaf wantoonni memory keenya affect godhan waan 11dha jechuudha as jalatti kan laallu waan 11 laalla moojila keessanirraa tu pdf ilaalle natti tola asirratti gaggabaabbateeti kan taa'e isiniif ibsuu nan danda'a garuu barreeffamaan waan taa'eetu yoo ta'e shaggaadha waan ta'eef jechuudha. pdf tanarraa laallaa jechuudha. 11 factors that influence memory process in human are as follows jechuudha. Kanneen armaan gadii ilaalla jechuudha. Memory namaa waan affect godhan factoriiwwan 11 jechuudha. Inni jalqaba ability to retain dha. Ability to retain kan inni depend ta'u maal irratti? This depends upon good memory traces left in the brain by past experience jechuudha. Ability to retain jechuun dandeettii qabachuu. Amma namni waan tokko dandeettii qabachuu walqixa qaba. Adda adda miti namoonni baay'een dandeettii waa qabachuu kan waa qabachuu adda adda jechuudha. Kun egaa kan inni depend ta'u namarratti jechuudha. Muuxannoo namaarratti adda adda namni hundi walqixa miti waan tokko kan qabatu jechuudha. Dandeettii waa qabachuu walqixa hin qabu. This depend upon good memory traces left in the brain by past experience jechuudha. Inni biraan ammoo good healthy dha.
Good healthiin faaktarii lammaffaadha jechuudha. Fayyaan murteessaadha. Fayyummaan. Amma yaada kan namni dhukkubsatu tokkoo fi namni fayyaan walqixa qabataa waan tokko. Walqixa seef godhata sammuunsa. Walqixa namni fayyaaf dhukkubsatan jechuudha. Good health person, a person with good health can retain the learn material better than person with poor health jechuudha. Salphaatti maal gochuu danda'a? Qabachuu danda'a. Yaadachuus danda'a jechuudha. Namni fayyaan tokko nama dhukkubsataarra. Age of learner. Umuriinis murteessaadha. Youngsters can remember better than be aged. Later than the aged jechuudha. Jechuun dargaggoonni yookaan ijoolleen keessumaa salphaatti waa yaadachuu hin danda'u. Namni fayyaan salphaatti waa yaadachuu danda'a. Namni dhukkubsataarra miti. Namoonni hundi immoo dandeettii yaadachuu walqixa hin qaban akkuma kana. Qabachuus ta'ee yaadachuu walqixa hin qaban. Maachuritiin illee murteessaadha. Bilchina jechuudha bilchina hin jiranitti very young children ijoolluma ta'anii amma sirriitti daa'ima kan ta'an yaada amma ijoollee ji'a lamaatii fi ijoollee waggaa 5 wal bira qabaa ilaalame kamturra waa yaadachuu danda'a. Isa xiqqoo bilchaateedha miti. Keessattuu adalti gaaftu sirriitti bilchaateera gaafsana yoosuma yaadachuu danda'a waan jechuudha. Kompleksii maateriyaali. Kanaaf maachuritti yeroo tokko ijoolleen fakkeenya mana barumsaa yeroo seenan keejii fa'a yeroo seenan akka isaan deddeebisanii waraqaa irratti barreessan. Abbaa caadaas ta'ee lakkoofsa fa'a deddeebisanii waraqaa irratti irra deddeebiidhaan akka isaan barreessan kan godhamu sababii kanaaf jechuudha. Irra deddeebi'anii akka isaan barreessanii akka sanatti malee hin qabatamu jechuudha. Sun ripitiishinii fa'aadha jennaan isas immoo innis faaktarii biraadha. Irra deddeebi'u waan sanaa jechuudha. Kan biraan will to remember. Amma namni tokko yaadachuuf kan hin barbaanne jiru. Waan kana yaadachuu hin barbaadu. Forgetting jalatti ilaalla. Motivated forgetting kan jennuuf waan jira. Barbaadanii waan tokko yaadachuu kan hin barbaanne jiru. Willingness to remember help for better retention jechuudha. Yoo yaadachuudhaaf waan sana yaadachuudhaaf fedhii qabda yoo ta'e salphaatti yaadachuu dandeessa. Yoo fedhii hin qabaanne ammoo yaadattu jechuudha waan sana. Intelligence immoo cimina jechuudha. Dull person arraba isheen kun deddeebi'a akka jechuuti. More intelligent person will have better memory than a dull person. Ishee jecha kana irra deebi'ee waamuun nama barbaachisu. Namoonni dandeettii intelligent namoonni ta'an namoonni ciccimoo hin jiru dandeettii waa yaadachuu kan qaban uumamaanis ta'e experienceedhaan jechuudha. Interesting is murteessaadha. Interesting. If a person has more interest, he will learn and retain better jechuudha. Namni tokko waan tokko interestiidhaan si'aayinaan yoo barate barbaadee barate jechuudha. Kanaaf interestiidhaan barachuu jechuun maal jechuudha? Waan sanaa waan gaarii isaa yaaduudhaan barachuu. Fakkeenyaaf ani amma seeraan barachaara. Barataa seeraadha yeroo kanatti. Yeroon tuutoriyaalii kana isin hojjechaa jiru bara 2015 kana jechuudha. Amma gaa interest yeroon barumsa seeraa tokko fakkeenya sirriitti akkanaa galuuf yookaan akka yaadadhuuf akkanaaf qabamuuf yoon barbaade waa'ee seeraa waan gaarii yaada. Seeraa yoon baradhee boru akkasiin ta'a. Nama akkasiin ta'a nama gahaan ta'a. Maal jedhee waan gaarii of fuuldura qabuudhaan yoon baradhee sirriitti yaadachuu hin danda'a jechuudha wantan baradhe sana. Wantan baradhe sana sirriitti yaadachuu hin danda'a. Tooftaa kana fayyadamaa isinillee. Over learningidha karaan biraan memory keenya affect kan godhu over learning. Over learning kan jennuun negative miti beeka. Over learning jechuun deddeebisnee yaadachuu waan sana irra deddeebi'uudha. Irra deddeebinee qo'achuu waanuma sana sirriitti akka nuuf galu jechuudha. Kan irra deddeebinee barachuu. Experiments have proved that over learning will lead to better memory jechuudha. Jechuunis irra deddeebi'anii barachuu waan sana sirriitti bilcheessanii jechuudha. Sirriitti bilcheessanii yaadachuun booda
sirriitti akka barannee booda immoo yaadachuudhaaf nu gargaara jechuudha waan sana. Speed of learning karaa biraa. Quicker learning leads to better retention. Daddafnee yoo barannee dandeettii keenya dandeettii yaadachuu dandeettii waa qabachuu inni guddisa jechuudha. Amma anumti kun amma yeroon guruu dhiyaa sin barsiisuu fi yeroon daddafee si'aayinaan haala ho'aa ta'een yeroo sin barsiisu kamtu irra isinii qabama kam immoo yaadattu. Si'aayinaan yookiin qilxafinnaadhaan yeroo sin barsiise miti ispiidiin illee murteessaadha jechuudha. Keessumaa barsiisonni yeroo sin barsiisan fa'a. Barsiisonni tokko jechuma takkitii sagal waamaa oolan sin nuffisiisuu fa'aa danda'a. Kanaaf ispiidiin murteessaadha. Meaningfulness of the material. Kun immoo memory keenya akkamitti affect godha. Meaningful materials remain in our memory for longer period than for nonsense material. Jiraani wanti hiika hin qabne nonsense kan ta'an. Wantoota hiika hin qabne irra waan hiika qabu gaabbaranne salphaatti yaadachuu salphaatti qabachuu dandeenya. Fakkeenyaaf waan meaningful waan ta'e akkasumaan waanuma hiika hin qabne tokko yoo ta'e sammuu keessa galchi seefsiin hin taa'e yaadachuu hin dandeessu waan sana hin dandeessan. Inni biraan sleep or rest jechuudha boqonnaa hirriibaa. Boqonnaa hirriibaallee baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Waan tokko salphaatti akka yaadannuu fi salphaatti akka barannuuf saayikolojistoonni hin gorsu jechuudha. Keessumaa waan tokko akkuma baranneen jechuudha daqiiqaa muraasaaf utuu rafne booda dandeettii waan sana yaadachuu keenyaan guddata jechuudha. Kanaaf gidduudhaan boqonnaa fudhachuun, boqonnaa hirriibaa fudhachuun, boqonnaan karaa adda addaatiin sammuu keenya refresh goone yookaan immoo rafnee yoo itti deebine waan sana salphaatti yaadachuu sammuu keenya keessatti illee qabachuu hin dandeenya. Kana qofa miti baay'ee 11 jedhaman malee kana qofa miti kanan biraas jiru. Fakkeenyaaf waan baranne sana tooftaa kanatti gargaaramtanii beektu taasisanii nama biraatti haasa'u, nama barsiisu. Teach others jedhu saayikolojistoonni nama biraa barsiisi. Yoo waan sana ofii keetiis sirriitti qabachuu fi booda sirriitti yaadachuu yoo barbaadde. Jechuun bakka waan kilaasitti baratan san gadi baatee haasaa nama biraatti akka waan nama sana qo'achiistan yookaan barsiistanii fakkeessaati. Sinii qabama jechuudha. Amantii yoo amma tuutoriyaalii kana gaafa isin hojjedhu beekumsi koo dabalaa deema jechuudha. Isinitti haasa'an jira laa waan inni darbee bira darbe isinitti haasa'an jira sammuu koo keessaan badu jechuudha. Practice illee geeddari jedhu saayikolojistoonni waan baratte sana practice godhi. Irra deddeebi'i. Kan biraanis hin jiru jechuudha. Memory keenya affect kan godhan 11 kanarratti. Ability to retain past experience, good health age of the learner maturity, will to remember intelligence, interest over learning, speed of learning, meaningfulness of the material, and the 11th one is sleep or rest. Kunniin memory keenya affect gochuu danda'u. Chapter 4 xumuruudhaaf kunoo ishee kana qofadha kan nuufu. Forgetting ilaallee xumurra jechuudha. Paartii itti aanuun waa'ee forgetting fi theory of forgetting ilaallee improving memory illee ilaalleetu goolabna jechuudha. Chapter 4 gabaabduudha akka kanatti xumurra. Walumaa gala tuutoriyaaliin keenya har'aa kana fakkaatti turte. Tuutoriyaaliin keenya har'aatiin matarree lama gurguddaadha kan nuti ilaalle. Matarree jalqabaa keessatti waa'ee serial position yookaan U-shaped curve ilaalle. Achirraan immoo waa'ee semantic networks waan takka tokko jennee xumurarraa yookaan gara dhumaarra factors affecting memory 11th factor ilaallee irraa jechuudha. Oliyaad baratichaan ture Yuunivarsiitii Finfinnee School of Law'irraa. Amma ammaatti waan afaan attataniif ulfaadha. Galatoomaa jecha viidiyoo kana nama isaa ilaallatuuf sheer godhaa fi keessumaa telegiraam chaanalii guruppii adda addaa irratti sheerota gootanii namoonni akka fayyadamaniif jechuudha. Nagaan naaf tura paartii itti aanu argina.